bira inshaallah ta kalamayne eegalla gaafiin teenya ta duraa ta gartee obboleettiin teenya hamdiyaan nu ergitee jira biyya tiiskilaand irraa jarman irraa ergitee gaafiin waa'ee amaana irraahi akka isiin jettu amaanaa namaatu na bira jiraa jette obboleettiin teenya amaanaan tan na jalaa baddee gaafa gartee abbaan san na gaafate ani amaanaa tana deebisuu hin dandeenye laakiin immoo amma deebisuu hin danda'e amaanaa tana abbaan amaanaa san naa mijjeessuu didee haalaan itti deebisuuf. Abbaan argame amaanaa tana laakiin immoo magaalaa adda addaa jiran fakkaatti haalaan isaaf itti deebisu naa mijjeessuu dhabee horii kana akkamiin godhaa jetti. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين يقول الله تبارك وتعالى إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها ربين كي القرآن يساك يستي أمانا أبابران جيسا جئيس أجاج أجل ويقول النبي صلى الله عليه وسلم لا دين لمن لا أمانة له نمني أمانا انكبا أن دين انكب جاء أمانا وانقدوا لا إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان سمي في دتي في قاري قرا قرا لي أمانا ربي فرج أمانيتي إن دن دين يمتل فاتج أن سدات أنجل كان أفو أمانا وأن جبدو لو أنه سدات شفتو لكن أبان أمانا كن سنيو أو في فرج وفن قبائن لم نكون اتنين دلا ويتا waan amaanaa na biraa qabdu san yeroo hammanaatiif na bira kaayatte yeroon geesse kootti fudhu yookaan akkaataan itti si ergu naa himee eega jedhe abbaan amaanaa isaa geessisee jira tanaan alatti kan isa laallatu hin jiru allahu aclam. جزاكم الله خير الجزاء ملي وبليزخين يا جمال السلام عليكم جاء جزان كيسن جنتها نمتو كبيران واخا يدي جاء يو نمنه وانك يغنن اوركته نواكتن اوركته maal gotuu narra jiraa jaa na dhorkatee gartee bira kaadheetiitiin oguu isa deebee gaafa dhe na dhorkatee waan tana ragaan qabu silaa akkasigaa akka rabbiin keenya subhaana wataala quraana keessatti nu amaretti barreeffadha jaami rabbiin keenya subhaana wataala ragaa qabaachuullee qaba namni gaafa duraa ga amaanaallee kaayatu yookaa liqii liqeessu akkuma ta'etti uma harka isaa bu'ee tokko uma harkitti kennu otoo hin ta'in rabbiin kan nuu jedhu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musamman faktubuhu jedha ogaa waa olii liqeessita waan san barreessa ragaallee qabaadha nama lama yoo dhiira ta'e nama lama nama amaanaa qabu nama barbaadu yoo sun dhabame immoo